Kana afran hoggaan qara'e, yoonin galgala qara'e, qalbuma takkaan hin rafaa bula jee. Yoonin ganama qara'e, qalbuma takkaan hin oola jee duuba. An zaman tokko amata 20 wahi dura biyya Su'uudii ture. Yaa abalu, atiin amma irra qaalii gandaa galtu kun irra xiqqoo magaalaa teessaniiti mana ni qabdaa jeen. Hin qabu jee, dogoggorte jeen. Aki jee Aamir binu Abdillaa ibnu Qeysii jedhan aayaata 4 ka Qur'aana keessa jiru yoonin galgala qara'e waan fedherra yoo bariisfadhe nan yaachisuu jee wanni feedhe jiraattee wanni feete dhabamtuus aayaata afran sanirraa tokko yoon galgala qara'e halkan edanaa akka fedhe yoo bule nan yaachisu yoonin ganama qara'e guyyaa akka fedhetti yoonin oolellee yaadan qabu abdii aayaanni sun naa kennurraa hiya maal jaa aayaanni suni maa yaftahillaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wamaa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi. Aayaanni akkana jaatu maal hiikkan isaa? Waan Rabbi sii bane, waan Rabbi hulaa sii sii bane, min rahmatin hogga jedhan kana rizqii, fayyaa, nagayaa, guddinaa, ol aantummaa, barakaa, aangoo, waan feete jii ati duba hulaa Rabbi sii bane abbaan fedhe hulaa san cufuu hin danda'u yaa. Ee wallaah, hangam takka raahaa godha namni muslimaa hoggaa waan kana beeku. Hulaa Rabbi sii bane namni sirraa cufu hin jiru. Hulaa inni cufe immoo namni banu hin jiru. Aayaata kana galgala yoon qara'e waan fedhe ta'u halkan qalbii takkaan ni rafa jedhu. Yoon hin ganama qara'e galgala harfii takka nagayaan qalbii nagayaatiniin bulaa jedhu. Aayaanni lamaanii wa in yuridka bi khayrin falaa raadda li fadlihi yusiibu bihi man yashaa. Yoo Rabbi toltuu takkaan si tuqe, abbummaan fedhe duniyarra ka jiru yoo wal gahe toltuu san sirraa oolchuu hin danda'u yaa. Ayata meeqaatiin jee? Tokko moo lama? Lama. Dubbiin mataa qaban tolti, mataa qabi. Gize anuu gize takka takkan siin ja'a. Takka ji. Ayaanni sadaffaadha. Maal ja'a? Wamaa min daabbatin fil ardi illaa cala Allaahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawda'ahaa kullun fi kitaabin mubiin. Ee wallaah, ee akkam akkam nama fakkaata tun. Wanni lafa tanarra tiratu mixirraa soora mixii kaaye, soora qocaa kaaye allaattiin hin fuunee jedhan. Dhageessa moo dhageenya waan kana? Soora qocaa kaaye allaattiin fuudhuu hin dandeessu jedhan. Abboota keenya irraa hin qara'e, kitaaba irraa hin qaraane. Ee wallaahi, ka du'e jannata isaa kennee, ka jiruu xoorataa Rabbi haa kennu abbootii teenya. Soora qocaa kaaye allaattiin hin fuune jechuun allaattiin rizqii barbaaduudhaaf kooluusiitiin bararti. Akkanuma okkanaan qocaan rizqii barbaaduudhaaf akkamitti deema? Agartee miti ratiisa san. Soora qocaa kaaye allaattiin fuudhuu hin dandeessu yaa. Qur'aana fakkaatu? Hin fakkaatu? Jechoonni kun amma jechoota hukamaa warri har'a katabu qalamumaan katabee irra caale malee jechoonni kun jechoota laafaadha. Akkana beekuudha. Wamaa min wanni lafa tanarra tiratu rizqiin sii Rabbi harka jiraattu malee taane je Rabbiin anaa qaba je. Waya'lamu mustaqarrahaa, ka qubatee dachii gubbaa jiru bakka inni qubatee fi ganda inni qubatee fi biyya inni keessa jirun beeka, wa mustawda'ahaa, ka gudeeda abbaa keessa jiru kan dhalatinilleedhan beeka jee duuba. Walli dhoyti rizqiin tun. Wal dhoytee ta Muhammad Ahmadii ni kennamti. Ta Aliyyi Yuusufii ni kennamti. Ni dabartii tasaa. Tadhakkuru al-abdi anna ad-dunya, ah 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 ah, sorry, sorry, aayaata tokko na hafe. Sorry, kana bare afaan English kana sadiuma afurin beeka, sadii afran sun na bira jabaadha beeka, bakka jabduun keessaa qabe. Sorry ka jiru taaka, thank you ka jiru khalas uf hin cinqi kabiroo lamaanuu kana qaban. Aayaanni afraffaadha. Sayaj'alu Allaahu ba'da usrin yusraa. Rabbiin godhuuf taa'a, abbaan fedhe jaatus ka fedhe jibbuus Rabbiin godhuuf taa'a, ba'da usrin eega jabduuti laaftuu godhuuf taa'a. Amrii jabaatte laaffisuuf taa'a. Waan dhabame argamsiisuuf taa'a. Waan dhukkubsate fayyisuuf taa'a. Waan namni hawwe godhuuf taa'a. Aayaata kana afran hoggaan qara'e, yoonin galgala qara'e qalbuma takkaan hin rafaa bula jedhe. Yoonin ganama qara'e qalbuma takkaan hin oola jedhe. Maaltu naafii ati naafii sii fi namticha kana jidduu aayaanni ammas numa jira. Garaagarummaan naafii naafii sii fi namticha san jidduu jirtuu maali? Hammam takka aayaata kanatti qalbiirra akka nu jiruu fi hammam takka akka nu hin jirre qofa garaagarummaan, har'as aayaanni isaa numatu. Ilmi namaa yaadatuudha qaba. Duniyaan dhumuuf teessi jechuu beekuu qabda. Wanni dawaa namaa ta'u duniyaan tun dhumuuf teessi. Hamma feete duniyaa tana ati toltus, hamma feete jira baree jiruu akka feete jiraatu, jiruun ni dhumti. Yoo dureessa taates jiruun tun ni dhumti. Yoo miskiina ta'es jiruun tun ni dhumti. Jiruun ni dhumtii beekuu qabda. Anna duniyaa ilaa zawaal. Wanni takka taaftu hin jirtu, duniyaan tun deemaa jirti. Miskiinni akka miskiinuma hin hafu, guyyaa tokko ni durooma. Hakufe akka kufeen hin hafu, guyyaa tokko ni ka'a. Kadhabeen hafu, guyyaa tokko ni hirkata. Ammoo Rabbi namatti fidinii ka harkatees guyyaa tokko ni dhaba jechuudha. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akka jedhe: walladhii nafsii biyadihi mal faqra akhshaa alaykum, Rabbitin isinii kakadha, ani miskiinummaa isinirraa sodaan qabu jee. Yaa ummata kiyya, miskiinoomtanii akka malee taatanii sodaan qabu jedhe. Duniyaan isinirra bal'attee keessatti wal dorgomuudhaan, anaatu abalurra caalaan, anaatu waan abalurra caalu godhaadhaan wal dorgomtanii, dorgommii tana keessa akka warri dur halaakametti halaakamtanii sodaadha malee dhaba isinirraa sodaadhu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa kana jiru eenyutti haasa'u jira beeyta? Nabiin nama shahaadaa godhe qofa laa, ummanni har'a jiru hundi ummata nabiitii barate. Afrikaa qofa laalin. Hoggaa mal lal faqra akhsha alaykum hoggaa jiru kana nabiin Afrikatti haasa'u jiran seyin. Eena duraan dogoggoriin adaraa kun nu laalchisu, Afrika laalchisa yoo jedhe haxaa ta'e beeka. Ummanni amma duniyaa gubbaa jiru ummata eenyuti? Qaceelus jallatus ummata eenyuti siin jee? Ummata nabiiti. Ummatul ijaaba, ummatul da'waa jedhaniin. Warra waamicha owwaatee fi warra waamicha diideetti garaagarummaa baya malee nabiyyiin amma jiru eenyu? Nabi Muhammad ka ergaan isaa jirtu. Ummanni amma jiru ummata eenyuti? Duniyaa isin irratti hin sodaadhu. Alayhi salaatu wassalaam hoggaa nu barsiisu akkana nuun jaatu: unzuruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanzuruu ilaa man fawqakum. إذا نظر أحدكم إلى من فضل عليه بالمال والحسب، nama tokko ka qabeenyan isarra caale, ka beekumsaan isarra caale, ka hawaasummaan isarra caale yoggaa arge tokkoon keessan, ka isaa gadii haa laaluuya. Kanaatu godhii Rabbii tuffachuu dhabuuf kanaatu isin gargaaraaya. Isan ati nama heddurra jirta jechuudha. Ati nama heddurra jirta, nama hedduu sirra jira. Ammaas amma amma sii gala wanni haasawaa jiru. Nama hedduu sirra jira. Abadan namni walii ol jiraachuun kun duniyaa irraan deemu Rabbii godhe. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. Godhii Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala akkanatti uume. Nama walii ol godhe, beekumsaanis walii ol, hubantiidhaan walii ol, qabeenyanis walii ol, aangonis walii ol Rabbii godhe subhaanahu wa ta'ala. Idan hoggaa laaltu, ati nama sii olii qofa yoo laalte tan tee zeeroo goota, tee zeeroo taate. Nama sii gadii hoggaa garte, ahaa, sa'idaa katiyyatan hin qabne ni jira hoggaa garte, Rabbi galatoonfata. Namni tokkolleen hin taane miskiina yoo taate, kasirra miskiinaa jira. Wallaalaa yoo taate, kasirra wallaalaa jira. Dhukkubsataa yoo taate, kasirra dhukkubsataa jira. Nama yaadnitti jiru yoo taate, kasirra yaada qabuu jira. Kana laaluu qabda tokko. Hoggaa kana hubatte, ni'maa Rabbii tuffachuu dhabuu irratti kanaa si gargaaraa jedha nabiin keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Yoo uf dura qofa laalte, uf booda mil'atuu baatte, waan namtichi si dura jiru san uf biraa dhabde, ni'maa Rabbii tuffatuu sin dhufatu. Ni'maa Rabbii tuffatuun kun silleen ida'u, humallee siin fidu, Rabbi si dhoorkatu. Yaa waa beekee namtichi bishaan fuudhee jedhan galaanni. Yaa waa beekee jedhan galaanni gaggaragalche. Yaa waa bee, ufillee nan nyaattu, naachuman na geessuu deemta, na dhiisi jecheetu. Nama si galee ilaalama, ufillee nan nyaattu, yaa waa bee, naachaf na geessita, na dhiisi waa bee jecheetu. Maal sii godha amma hiraar kun, gaddi kun, yoo waan Rabbi sii kenne tuffatuun maal sii godha? Waa idaa ni idaa hin ida'u. Maal si godha immoo? Rabbi si dhoorkatu. Ruuhii teetan hogguma duraatu qusanna irratti leenjisuu qabda. Waan haajaa olii hin godhintu. Hamma haajaa itti baatutti fayyadadhu. Uffata hamma haajaa itti baatu, waan yaabbattu hamma haajaa itti baatu. An zaman tokko amata 20 wahi dura biyya Su'uudii ture. Namootaan arge hayyul maxaar jedhanii irra qaalii ganda kagalu namuma saahiba keenyaa ta'u. Yaa abalu jeen, ani biran bulee xiqqoo ta'u. Gandii ganda irra qaalii gandaati. Ati magaalaa ganda keessanii gaafi sun amma 20 dura bar riyaala Saudii 10,000 yoo harkatte, bismillaahi, magaalaa takka bitate biyya teenyaatu. Yaa abalu, atiin amma irra qaalii gandaa galtu hoon irra xiqqoo magaalaa teessaniiti mana ni qabdaa jeetu. Hin qabu jeetu, dogoggorte jeetu. Ilaa irratti illee qabu isaa namtichi sun Rabbi bee, Allahu alam. Iqtisaada akka humna teetitti jiraat, akka abalutti sirbinaan duyda nama kutii jaantu. Mana kanuma humna teetii barbaadadhu, akka ganda abaluu odoo ta'in. Makiinaa tanuma humna teetii ilaalu, akka abaluu osoo hin ta'in. Uffata magaalaa guutuu zamanni uffata waliin boonan dulloome kana wakkanaami. Ee bar zamanni suufa akkana goggodhaa namni ture itti kutte yeroo kana. Nuti ittillee dhalanne, ammoo zamanni kun dulloomee ni beekta, akka dulloome. Akka dulloome beekta. Ee dulloome kun lammata. Idan humna teetii irratti deemuun waan qanaa'a irratti nama gargaaru irraa hin beekitu.